kabajam tota dawot tota kenya dilbata yerond ma saati kanati kanasam bran genyu qopina ma mark qalleji fi mangudo ta degersa ke sambar baden kanitini simbran genyu ra genyi tuda kanu tujuru guyar ammo mati hark qalleji daima dibe onnetin derrama jirtu walin derrama jiran simbran gof jenna amutumratin walin tura Makanko, Shibashit, a gay Fayajama, Kanjiratu, Magala Dama, Ganda Jaffe. To the top, I got a good yard and some more. I can a case to the Nanis and Lalu. I can to me. May Halli Trophy, Jirinia case and Malfakata, Rakinis in case of the Tonoman. Halli Juruf Jirinia Kenya, Yeroama, Baye, Bayerako Kesajirana, Yeroama, Akumikamu, Daima, Tia Absarajat empty. Yeroo amma waggaa lama guutee jira. Dhukkuba onneetiin baay'ee baay'ee rakkoo keessa jiraanna. Rakkoo guddaa keessa jiraanna. Akkuma beekamu asumatti hospitaala Adaamaa Hayilemaariyaamitti dhalatte. Garuu dhukkubni ergaa onnee dhukkun ja'a shan booda beekne. Dhukkuba oomishii jechuudha. Garuu dhukkubni kun baay'ee nama ciqqisiisa. Baay'ee namatti ulfaata. Halkan hin dinfeksiisa, hin dadhabsiisa. Gizee nyaata nyaatu gizee aannan dhugdhuguu hin dadhabsi. Kanaafu asumatti doktoroonni humna isaan olee gara hospitaala Lubbuu Maakal Addis Abaatti dabarsanii inni immoo dhukkubni kun laalee hubatee altiraasaawundii ilaalee dhukkubni kun dhukkuba cimaatii jedhee innis doktoroota hunduu ilaalanii irratti maratanii gara hospitaala Taazma Addis Abaatti jechuudha achitti rifarii nu barreessanii achitti immoo ilaalanii sirriitti ilaalanii maramaranii rajee kaasanii gizee ishiin ilaalan dhukkuma asiin asitti ni hojjenna ni sirreessina jedhani dhukkuba hunda kana jechuudha. Sarjariidha. Sarjariidhaaf immoo dhukkubni kun qarshii 1,685 isinii baasisaa jedhani qorichaa fi algaala jechuudha. Kanaafu daa'ima xiyyaa kana sarjariidhaaf 1,685 baasuuf walumaa galatti gara 1,900 hin fida jedhani algaa fi qoricha hojii jechuudha. Kanaafuu akkuma beekamu kanaan duraallee hojii nama jedhaa ture galii nan argadha xiqqoos taatu jechuudha. Amma garuu sababa daa'ima dhukkuba kanaatis hojiillee humaan hojjechaa hin jiru galii tokkollee argachaa hin jiru akkuma beekamu mana kiraa keessa jiraadha. Kanaafuu manni kiraa immoo ji'aa ji'aan kafaluu dadhabee jira. Daa'ima kiyyaan immoo torbaaniin qoricha akka nama bitee ayiran salfeeti jechuudha. Shuroppii kiniin illee hin jira. Kana bitachuudhaaf yoo xiqqaate torbaniin 3,000 nan baasa. Kana ammoo qarshii tokkollee hin qabu. Yeroo amma ammoo daa'imni xiyyaa homaa baqa rakkoo keessa jirti. Rakkoo cimaa keessa jirti. Dabalataanis daa'imni xiyyaa kun miilli ishaa jechuudha miilli bitaa uumamaas ta'ee amma waggaa lama guutee jira deemuu illee hin dandeettu. Sababa dhukkuba onneetti dabalataas jechuudha. Kanaafu qaama miidhamtuudha. Deemuulee deetu qaama miidhamtuudha. Kanaafu doktoroonni gizee barachisu sababni dhukkuba onneetiin kan ka'e humna dadhabdi. Kanaafu dura qorichi sarjarii yoo hojjetame kan oole jechuudha. Ergas immoo kan miilaa ishii ilaalamaa jedhama. Kanaafu dhukkubni ishii baay'ee cimaadha. Baay'ee nama baqaqaa halkanitti halkan ka'e gaafni immoo qilleensi yoo jijjiirame. Ishillee baqa ho'alee hin dandeessu. Ani kan jedhu baay'ee rakkoo keessa jiraadha. Amma waggaa lamaa ta'eera garuu miilaan deemuullee hin dandeettu hin sochooftu akkuma ilaaltu jechuudha. Nyaannis gosa adda addaa barbaachisaa jedhanii kunimmoo amma sababa hojiitiin sababa ishii dhukkubaa ishiitti kan ta'e galii argadhee ishii akkamsiisuudhaaf qarshii waan hin qabneef baxaamitti rakkadhee jira. Rakkoo keessa jira rakkoo cimaa keessa jira. Yeroo ani rakkadhus manni ijoollee warra takaraayis akkaraayis hojumaan ana hojiin cinqama ana hojiin rakkata maaliif gizee ishiin boochullee maal taate jedhanii hunduu fiiganii dhufanii gara kiyya jechuudha. Baxaamitti rakkoo keessa jira. Akkuma beekamu bakka adda addaatis deemee jira. Furmaata hin arganne doktoroonnillee aatiis jabaattees kadhattees bakka hundaas deemtees daa'ima kana sarjarii waan hojjetamtus gaafattees hojjechiisuu qabdaa jedhanii.
operation afmu aku masih jadi karshi gudawan barbachisuf animu aku mabek kamu yero ama sabaka hojilen kamu shoji rakata fakenya hospitala yotikate guya to koyo demne guya shen gukan jambu na galagara manakenya achit dimte surgery hoje chudaf dura fakenya yoda dabde oxygeni itiragodani kalensi argachudaf oxygeni amma guya sadi guya furturemo gara mana guya shenafan gara manakenya sin oxygeni rate turte jechuda yoda dabde qillensa wan barbaachisuf qillensa mo oxygeni rate argat lalte kanafu rakku qima kesa jira da kanya dulle kan sheci amma kusulle kan manakiyalle kraka farulle kan tijira do rakku gudda kesa jira da wal magalati yo hada manastiya ana ujin daima kiyo ujin rakkana jira kandura maloje tijira kan sinu kanandura ani warsha kesa tis na nojeda ture warshans mo incufame warshans mo incufame kan ufa ture warshans gize cufamu mo gara yo na manakiya butudaf haga wujji kabira argadutti wujji guya wujjachan ture wujji guya sunumo geze wujjachan juru yo daimti kun inda lamte lamte mo baka ji ashan bodde mo ma baka baka arafa kisa arafa kan indefkit arafa jechuda oxygen rit geze dalamtu les ic kisa turte ic kisa sumo torbani bane garu erga shin dalamte haga matti rakku kesa jira rakku kesa jira mucan kesa ni kadi be onne dani kan shin darara majirtu dabalatani simmo miqama mi damtuda mi mal today gramtani barbadu bakadada tinande magaru bakku namo tadada bere gize demu bakanamu nadada kana rakku kesa jira kana jadani kanafu rakun kiyale rakku kete jadani nako namo tadada no rakku kiyah hubatani kana kenen jirani garu akuma bekamu korichel turban turban bitama surgery ama gojnof ultrasound jijjirama injiramu anjiramu jikenu injirama goji ajal ultrasound rajin kati testi wangudam tuf uma ama koricha bitura fama ama fakenya farra turban tufu yume kambitun qabuka malif kuma sene barbachisa turban yechu kuma sedemu jian wal magalati kuma kudalama yutikati nambasa yechu dalemet yar qoricha bicha haga surgery qodam tujechura doctor yumal janani dukumni khuni infayajete ukanmo israjete garu wakan jenni inka ogosuma ka amayo klen sargate bole ndukuba oso guddetinmo oso jollumashi daimashu oso jetame doctorun shaggal ajani umri shi debalayo demi akuma debala demu qarsinish debala dema halin fayumashile irrecala debala dema kanafu umurishi daimashini hojetame baye shaggal ajani doctorun kanafu waligal demite bakka sente sente disama gafaduti daimike yalchisine ajani kanafu ani mu bakkam bangalle bakkan demne injiru garu argachun dendeyni oso amma ani asshi fayataati waligal demi hojetne manakiyanan bulchaye chuda hojis barbade amma yo hojille argade yechuda waye ishasa yo haati ishi nafimulte dafedu fa hoji sangate yechuda bak hojedu malif hoji gatte demte ne janani kanafu bak amma ashuma bak ashuma tankabakaba jira ishuma akimi geisa jira ashu qorichan bita jira ishuma hordo fa jira fakenya fasi kai yo magala demel guya toku magala deme ogosuma haati shina hada manati na bibilte nakube jinnan dafe kontrata qabe bajajidan hakimi geese hakimi mo achiti oxygeni dan guya shan guya furture sirrese oxygeni sirrese mo garano bersa yora kujrate ogosuma demna garu hospital ni adama wanu bekuf achit tarale negnu ogosuma oxygeni kenani yo dokumni onne kun achmati dalamte wanjutuf asumara te rifari wan barresal himbekani mata ethiopia hunda kan gafadu rakko kiya rakko ke kaund wantef rakko mati hundu kiya wantef rakko ethiopia wantef daima kiya kana fayisu akana gargaru yo amsa giyam barbada yero amma karani si ujin qab wantef shin sikusatti yani ujin qabu shi qabe nula ni so ujin qabu shi dakka te ligediyo di mana yala ujmane na onne dur bachi shi dakille onna dadda marwachi sa
inni sojjetee fidu waan ta'eef daa'ima sanaaf kakkaata bakka manuma yaalatiin deemudha. Manni kiraa ji'aan dhufu wanni kafalan ulfaataadha gizee amma. Waan hojjetan eessaa fidanii kafalan hin kafalan inni waan hojjenne inni waan hojjenne baxaam ulfaataadha. Jiraachuudha manni mana kiraati hojiin hin jiru. Ishii akkamsiisuudhaaf waan guddaa barbaachisaa. Qorichuu tiraanspoortii nama dhibu wanna hedduun nama dhibu. Innaa baxaam itti natti dhagama gizee ishii dhukkubsatte ishii bichaa saana yaantu wajjin dhukkubsata jechuudha. Gizee feentii naqqalte amma midhaanuu nyaatti hin dadhabdi hin dadhabsiisa dhoonneen kun. Gizee ootaa amma mana kana keessatti ibidda hoonnoo jennee asitti garamitti hoonnoo jennee. Ho'uma dhufe ishiinis hin dadhabdi bakka hin dandeessu hin dabqisiisa waan ta'eef hin dandeechu. Innaa ulfaataadha bakka haalli jireenyaa ulfaataadha. Ishii jiraachisuu fi akkamsiisuu fi haqni keenya ol bakka. Uummanni Itoophiyaa lubbuu daa'ima tanaa akkanaa baraaran isinuman gaafadhan jedha. Haqni hin qabu humna kiyyaa ol na gaafatan itti minnaas humna kiyyaa ol waan ta'eef na gargaara hin jedha bakka. Kabajamtoota hordoftoota keenya qophii namooma keenya har'aatiin maatii harka qalleeyyii daa'ima qaama miidhamtu dabalataan immoo dhibee onneetiin dararamaa jirtudha kan nuti simbiraan geenye. Isinis immoo waan dandeessan maraan maatii kana cina dhaabbadhaan ergaa keenyadha waan waliin turtaniif galatoma.